baay'ee nama gammachiisa baay'ee namatti tola waaqayyoon galannaa qabu iddootti qabatanii tokko ta'uu isaanii amirkaneessan. Rooni jechuun abbaanis haadhis obbolaanis baga guyyaa kana asii baga gammadanii waaqayyoon galateeffatan yeroo ta'u. Asumaan taasisuudhaan dhumarratti kennaadha yeroo kennaati. Egaa waldaan kiristaanaa kennaa adda namaa kenniti. Kennaan ishii kennitu kennaa sagalee waaqayyooti. Sababii sagalee waaqayyoo kennituuf sagalee waaqayyoo dubbifatanii akka sagalee waaqayyoo isaan abboometti wal faana akka jiraatanii. Egaa waldaan biraanatti suuraayyuu sagalee kun gidduu isaanii akka jiraatu imaana guddaa wajjin sagalee kana kenninaaf harka keessaa walii deema. Waaqayyoon nu gargaareera gooftaanaa ulfaatu waaqayyoon galata galchaa asuma warra waaqeffatu jedhanii sagantaa keenya asuma nu dhuunfaafannoo gara xumuraatti deema. Yaadannaa bagatti si ga'e jedhama eebbifamaa si ga'e. ደስ ያለኝ ነው ደስ ያለኝ ነው በሉት። በጣም ደስ ያለኝ ነው እንጃ ደስ ያለኝ ነው በሉት። ደስ ያለኝ ነው ደስ ያለኝ ነው በጣም ደስ ያለኝ ነው እንጃ ደስ ያለኝ ነው። ደስ ብሎኛል ኢየሱስዬ ምን ጎደለብኝ